ashama ilmaan oromoo kan biyyoota garaa garaa keessatti argamtan hundi keessanuu nageenyi rabbii guddaa bakkuma isin jirtanitti isin bira haa ga'u. Kan isiniin jiru Rooba Ahmad kan isin daawwachaa jirtan gama YouTubetiin Oromiyaa HD11 haga dhuma sagantaa teenyaan nu wajjin turaadhaa. Viidiyoon teenya akkuma isin bira dhufteen like, subscribe, share gochuu hin dagatina isiniin jedha maali. Yoo anaa kana subscribe, share, like faa gootan aniin kun yoonin doolaara kana lakkaa'e maal rakkoo qaba yaafi. Saniifuu YouTube kiyya deemaatii subscribe na godhaa. Oromiyaa HD 11 irratti katabaadha. Oromiyaa HD 11 kajoo isiniif bahaa subscribe godhaa. Arra ajandaa kiyya isa jalqabatti cehuudhaan duratti ceesisa kana booda walitti deebina. Oromiyaa HD 11 subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Walitti deebinee jirra. Arragaa ajandaa waa'ee siyaasaa kana eefan dubbachuu dhiise ture. Arra waa'ee badhaadhinarraan dubbadame. Badhaadhinaa fi Harargee irraa hin dubbadha. Badhaadhina jechuun namni tokko diinagdee fi siyaasaan jabaatee beelarraa gara hirkattummaarraa gaafa gara if danda'utti ceete. Diinagdeen jabaattee waa hundaan jabaataa gaafa dhufte badhaadhina jedhama. Bu'uuraalee misoomaa kanaan gaafa successful taate ati badhaadhinaa jedhamta. Badhaadhe sii galee akkasi. Arraan tan ammoo waa'ee badhaadhinaatii fi Harargee waliin dubbanname. Harargeen tun jaarraa hedduudhaaf as durallee dubbadheetiin ture waan tan arrallee irra deebi'eetiin dubbadha. Namni na dhaga'u hin jiru. Didaan numa didaa himaan numa didaa jedhan akkanas janna fakkaatti. Waa'ee Harargee fi badhaadhinaa irraa hin dubbachuu deema. Harargeen eefas Itoophiyaan tun keessattuu Oromiyaan sirna ilmaan Habashaa jalatti kufte haga bara 2018 takkaa qabsoo duubatti hin jennu. Harargeen bahaa fi lixaan ilmaan isaanii namni qabsoo Oromoo keessatti ilmoon irraan du'in obboleessi irraan du'in Harargee ta'e hin jiru. Tana hundi keenya walumaan beekna. Dubartiin teenya 2009 akka Itoophiyaatti gara mul'ataa keessatti jirmaan bar waraana wayyaanarraa qawwee hiitee ajjeeftee hiitee seenaa galmeessite. Dubartii teenya ta hidhattee gaara seentee wayyaanee dhaan qabsoo wal qabaa turte. Abbootii teenya tan qabsoo Oromootiif lafarra harkifamte makiinatti hidhame. Abbootii teenya tan qabsoo tana fiddee ilma abbaa gadaa jedhanii Dr. Abiyyitti kennan. Waa'ee jijjiirama amma dhufe kana keessatti Oromiyaa keessaa sadarkaa duratti kan yaamamu Harargeedha.
diinagdeen Harargee eeva badhaadhinni dhufee fi gaafa wayyaanee san wal bira qabnee yoo laalle zeerorra jirti. Gaafa yaadik gaafa badhaadhina. Nuti gaafa yaadik san badhaadhina taane malee gaafa Abiyyi kana hin badhaane nuti. Jimaa Harargeen qabdu akka Itoophiyaatti doolaara galchuun sadarkaa bunatti aanee sadarkaa lammaffarra jiru. Uummanni keenya Harargee kan jiruuf jireenya isa eeggatu damage ta'e. Damage gootan. Siyaasaadhaan Harargeen akka siyaasaa fi diinagdeen akka hin jabaanne Harargeen irratti hojjetee mootummaan biltiginnaa Harargeen akka gosaa fi amantii wal nyaattu irratti dalagamee Harargee dhabamsiisa. Unkaan amma dabree maqaa Harargee kana firraa haga jaan takkatti ammallee wama sanii deemu jira. Kun propaganda mootummaan ilmaan Oromoo Harargee jidduutti facaase. Waa'ee kana asumaan hin cufa. Waa'ee gara bu'uuraalee misoomaatti dabara. Sirni duraanii sirna keenyaa miti jennee dhiibnee maqalatti galchine. Arraantan hawaashii oliin guututti misoomaa jirti yaa guututti amma jimmarratti misoomni akkas fakkaatu misoomee Harargeen beelaan diinagdeen cabxee beelaan rakkachaa jirti. Baalarratti misooma san fakkaatu ka addunyaan ajab jechisiis. Ummata kibbaa kana birallee ganatti fakkaatte Baardaar akkasin misoomte lixa Oromiyaa kana qofaas sababaa rakkoo nageenyaatiif hin misoomin. Boonarratti misooma san fakkaatu dirree xayyaaraa san fakkaatu godhaniif. Baalarratti akkas Gujirratti akkas Harargeen dirree xayyaaraa takka hin qabdu. Takka dirree xayyaaraa takka dirree dhahaa maqaadhaatan dirree dhahan seenaan teenya malee yeroo ammaan tanaa tan Oromiyaa jala jirtu akka waan Oromiyaa jala jirtutti hogguu himan caasaan isaanii